Ana Romot ni Walintra. Yoya ammale yoya dage fatot radio BBC Afan Oromo segan tankin kanai rubi Kenya radufu amjal qab. Kopya rahesati halela irdebin lubunam hiddu galafachu jirun motuman komatam. Yema talakan akuma ummaniyatu ndafe raga anjiru bo dare sabazu kalatu jiramale dafe ummata fakkamun ku injiru wala kashi motumana fero darbi walgeret le kasmisre kafao rakwa kami tarkaqab. Askana dura batani wajira kana bantani itti sentani wegetani refa kesan to asika ajidametu dubatameda shawa bahasi projetan wajira dorsi sakanatu ragae waldabisi Ethiopia of Sudan manir jira saganta kesat sambesimna odu gagababa dunya lerkaisani qaba an asli galgaloti nudiya da Odu galgal khanudak kaben hogannan cooperation iskara Ethiopia katuran abba sahaye fi ministeri haja ala katuran ambasadasi umas finda balate oganoti TPLF afuraje famu medialem biya gabasan kanena je famanalati ajoti wara ajajoti arana afuri fi angan TPLF toktuano jal olfaman operationi barbad oganoti TPLF de majrun yotana oganoti TPLF kaks bahat naga toano jal olani turan Nam di baf jata maulit halela hara nano Benishangul Gumuz gudina matakalit rawatamena jefamu bibis jiratoni bibis itiman. Halela ana debati ganda dalatit galkanan namota jesan kesa ijole jirachu da batimir gnamo mitopia gabas. Jidabre nam di bla maulit halu molfakatu nanichat jesan. Hal nanichkejru bakalatoma jirato tiyafat. Dirgisi tafatsamau dalati qabale layno galesana yalle hunji gochichi karrawate gende dalati jidamtu kesat ani galesan jira fageñi sa milan saati sadif walakka demsisa bari sa akulama ratti wa michinuf dirmaddanu rakabe asodana bawshane wanjiruf rayyan ittisabu qatota egu asjiratre akuma wa michinu rakaben rayya ittisawlin birmanne dakne konkolata hin qabanture konkolata fi umsa tokkon hagete edemne woyita chigeñu namni heddun umeture Edattoonni haga tokko raayyaa ittisa waliin walitti dhukaasanii baqatan. Booda reeffa funaannee konkolaataa lamarratti feene gara gaalessaa fuunee dhufne. Haga yoonaa hin awwaalamne. Ani ija koon kan argee fi lakkaa'ee reeffa 82. Garuu namni du'e 100 ol akka ta'edha odeeffannoon ani qabu. Jiraatan amma dhageessan kan maqaan isaa akka hin dhaamne nu gaafate kun akka jedhutti haleellaa kana hidhattoonni abaa hoshanii fi hidhattoonni gumuz waliin ta'uun raawwatani. Kanneen ajjeefaman ammoo sabaan amaaraa fi agaa'uudhaa jedha. Jiraatan biraa godina Matakkal aanaa dibaaxi magaalaa gaalessaa irraa dubbifne lakkoofsi namoota ajjeefamanii 160 ol ta'uu nutti hime. Ganda daalatti jedhamtutti guyyaa kaleessaa hidhattoonni gumuz naannoo sanatti hidhatan deddeebi'anii uummata irratti dhugaasa baranii turanii. Halkan keessa barii jala naannoo sa'aatii 12 halillaa kan bananii uummanni rima keessa lafaa ture. Baay'een isaas ka'e of eeggannoon goonee kanarratti halillaa ta'ee meeshaa waraanaa hanga tokko joogaa wayiin qasti isa jennu sanatti waraanee rasaasaan kan madaa'anis baay'een isaanii jiru. Hanga amma marra amma odeeffannoo ani qabutti namni 268 akka du'anittiidha kan marra jaanjee odeeffannoon naga'ee jira. Ani jiraata magaalaa Gaalessaati. Daalattiin Gaalessarraati naannoo gimmiti kiiloomeetira 15 amma reeffi namoota achi du'anii Gaalessa keessa makiinaadhaan dhaabataa jira. Iddoo haleellaan kun itti raawwate makalakayaan hin turre maaliif amma komaandi poostiin jiraa isaantu nageenya eega maal jedhamaa ture waan ta'eef. Eeyyee makalakayaan akkuma uummanni iyyatu dafee irra ga'aa hin jiru booda reeffa baasu kanatu jira malee dafee uummataaf qaqqabuun kun hin jiru waan akkasii mootummaadhaaf yeroo darbe walgeerratti illee kaasnee ture uummanni komee kaasaa ture ammas kan mudataa jirus makanadha. Amma kaajjeefamani way sabaan adda baafamani moo akkanumatti eenyu akka ta'an hin beekamu. Lakkii isaanoo. Bakka gurraacha duwwaa kan najjeessu diimaa najjeessu akkuma jirutti diimaa najjeessu Oromoo Amaaraa agaa'oo dabalatee jechuudha. Ajjechaa kana keessaa abaa'oo shanii harka qaba jedhamuun garuu dhugaa miti jedha jiraataan kun. Haa ta'u malee ajjechaa kaleessaa hordofuun raayyaan ittisa biyyaa ganda daalatti keessatti abaa'oo shanii soortu jechuun manneen gubuu fi nama tokko ajjeessu himu. Sinamaa abaa'oo shanii soortu jechuun manni lamaan sadan tokkos dubateera kana keessaas immoo obbo Maammoo Qanaatee kan jedhamu abbaa amantii pirootestaantii masarata kiristoos waldaa keessatti maanguddoodha. Isaanis lubbuun darbanii jiru. Makkalaakiyaa rukutee jechuudha. Nama idilee umurii isaanii waggaa 85 wayiidha. Aarra ganama bara ajjeessan. Mootummaan federaalaas ta'ee kan naannoo Beenishaangul Gumuz ajjechaa kana irrattis ta'ee tarkaanfii ajjechaa kana hordofee raayyaan ittisaa fudhata jechuun jiraattonni himatan irratti wanti jedhan hin jiru. Dubbihimaan koomishinii mirgoota namoomaa Itoophiyaa.
Itoophiyaa Aaron Maasho Haleellaa Kaleessa Ganda Daalattii keessatti uumameen namoonni 80 ol ajjeefamuu komishinichi odeeffannoo akka qabu BBC'tti himaniiru. እኛ የደረሰን መረጃ የሚያመለክተው በትላንትና ወለት ኦዴፈኖን ንገ ያከገርሲሱቲ አሌላ ከሌሳቲን ነሞኒ 80 ኦል አጀፈሙዳ ሙሪኒ ሳኒ ገና ለማፊ አፉርተሚሽን ጅዱ ጅራ አሌላ ከነትሱፍ ተርካምፊን ሞቱማን ፌደራላፊ ናንንቻ ፉደተን ቅንዳ ተውቀባጅና ሰበብ ንሳሞ ታቴና ከና ረድደዴቢን ኡማማጅራ ያቱም ይሄ በተከታታይ ሁኔታ ነው እንደዛ የተከሰተ የተከሰተው ደገፈቶቴን አሞዶ ደገኦዱ ገገባባ ዱንያ ሰኒፍ ኢሳ ጀልቀባን ሆገናን ፓቲ ባልዳርስ እስኪንዳ ነጋ ሃርማ ሙርቲዲያት ማኒ ሙርቲዮላና ፌደራላ በላማ ማንዱራ ጂያፉርቦዳ ቀበቴ ቱርገባብሱን አክላኮፍሳ ኢትዮጵያ ተማጅዲ ደሚጃ ራጋሌ አባላንጋ ደገፈቹፍ በላም ሃራከን ሚሴንሱቲ ፓቲ ሪፐብሊካ ትራምፒት ገርገለኒ ዱል ፓቲን ዴሞክራቶዋ ትራምፒ አንጎራ ቡቂሱፍ ኤገለኒት መሐማን ሀሌላ ኮንግሬስ ቢየራቲ ዴገርቶኒ ትራምፕ ራዋታኒ ፈንጎራ ቡቂሱፍ ኮንግሬሲን ሀር ፊለኖ ጀልቀብድ ትራምፕ ገሩ ሂማት ሀሌላ ተና ሀር ኬሰ ቀባቹ ሙርማት ኢንዶኔዥያን ፈጫይንስ ኮቪድ-19 ጣቡፍ ተላሊ ጁምላ ቢሊሳን ደርገጎቲ አከርገቱ ጀልቀብ ቢዬ ዱን ጃሮሌ ዱርሳኒ ተላሊ ሄኒቴፍ ኢንዶኔዥያን አሞ ጃሮሌ ኤጌ አንሲት ወኔ ሁንታይፍ ወሩጆ ጀቴ ዲናግደ ቢያ ጉድስ ዱርሱፍ ዩኤስ ፍላኖ ዩጋንዳ ተጃቡፍ በከሟን አፕዴት ረጅቴ ላሉ ሂንደንዴት አምባሳደር ናታሊ ብራውን ቦዲን ፍላኖ ዩጋንዳ ማሮ ሂዱጋ ፈኔ ገሮ ኢፕሲ ከነም ሂንጅሩጀት ዩጋንዳን ተቦር ፍላኖ ተልፈቱ ሚዲያ ሀዋሱማ ጮፍቴ ጅርት ፍላኖ ዩጋንዳ ቲ ወልቀበቴ አክቲቪስቶቲ ምርግናሞማ አፎር ኤምባሲ ዩጋንዳ ናይሮቢ ቀበምት ዩጋንዳ አክቲቪስቶቲ ኬንያ ሁን ጎቻማ ፖሊሲ ዩጋንዳ ወደቻ ድርባላለ ፈቹፍ ኤምባሲ ዱራት ወሊት ቀበማን አዶዋሪ ሚዲያን ዱባቲኒ ፖሊሲን ተዋስ ኦዱ ብራቲን ጉያ ሙራሳ ኬሰቲ ሱዳኒን ተላሊ ኮቪድ-19 ዩኤኢ ራርጋቹፍ ደምታ ከጋባስ ዳርፎር 24 ጂደብሬ ሚኒስትሪ ሙሜ ሱዳን ሐምዳ አብደላ ሐምዶክ ተላሊ ሚሊዮን ሰደተማ ተላሊ ሚሊዮን ሰደተ ያርጋቹፍ ደምና ጀድጋሩ ጋርኒ ዱፉፍ ሂኒም ኦዱን ካኑም ኢትዮጵያ ፍሱዳን ወሊት ቡንስ ዳንጋ ቢዮት ለማኒ ራቱ ማሜፍ ቁቦሊት ቀቡ ኢትፉፋኔጅር ሱዳን ሂደቶኒ ኢትዮጵያ ለሚሌ ነጋጃ ነጃላ ጄሱ ጀቹን ኢትዮጵያ ዮሂመቱ ኢትዮጵያን አሞ ሀሌላ ሁምኖኒ ሱዳን ዳንጋጬ ወንራዋታ ጅራኒፍ ኦብስ ፍጣደጀን ዩኤን ቢዮት ለማን አክማሪ ዴቢያኒ ዋምችዲኤስ በቃላቶማ ገባስቀብ ሚኒስቴሪ ሃጃ ለኢትዮጵያ ወራኒ ሱዳን ዳንጋ ኢትዮጵያ ሴኑን ለፈቆና ተዋቹፊ ከበኛ ሳማጅራቹ ሄሜራ ዱቢማ ሚኒስቴሪ ቻምባሳደር ዲናሙፍቲ ሚዲያ ሌፍ ኢብሳ ኬነኒ ናከጀደንቲ ሶቺን ወራና ሁምኖቲ ሱዳን ዳንጋ ኢትዮጵያ ኬሰቲ ታሲሰንኩን ወልቲ ቡይንሰ ዳንጋ ቢዩ ተለማኒን ያሜሳ ኢትዮጵያ ናመሌ ረኮንጅሩ ማሪን አከፉረ ሙፌቲ ጀደን ሱዳን ገመሸቲን ባሃብየቲ ናኖ አልኩራይሻ ጀደሙቲ ሂለቶን ኢትዮጵያ ሀሊላራውተን ጀቲ አከባላሊ ፈቱ ሂምቲ ሚኒስትሪ ሃጃ አላ ሱዳን ኢብሰባሴን ሀሌላ ሂደቱን ናኑ አማራ ራወተን ጀደ ከነ ሐዋስን ይድለዱኛ አከጅዱ ሴኑፍ በላለፈቱ አሚቸድ የሴራ ሀሌላ ከናን ዱበርቶ ታፍ ዳይመንድ በለቴ ነሙን ነጋጃ አጄ ፈመኒ ሩጀዱ አንገውኒ ሱዳን ቢዮኒ ለማን ዳንጋ ኪሎ ሜትር ዲበቶርባ አፍሸን ተመተው ከወሊን ቆደተን ይወተው ለፈቆና በልአ አልፈሸጋ ጀደ ሙረቲ የሮድ ኢራፍ ወለባቱረኒ ዳንጋን ቢዮ ተለማኒ ቂጣን ሰራረሜ በከሙባቱስ ቢዮኒ ለማን ሀገቶኮ ወልሁበኑን ለፈቆና ከነሚሶምሳ ከቱረን ጠልቶኒ ዲሚቸኩ በቀበኒሂሙ ወሊቲ ቡይንስ አሎለና ኖ ትግራይ ኬሰ ቱሬምቦደ ለተ ከናፍ ካውምሲ ማለከቴ ሂምቤከሙ ሞቱማን ኢትዮጵያ ሁምኖቲ ወራና ሱዳን ወራን ኢትዮጵያ አሎለና ኖ ትግራይ ኬሰ ጅሩን ኮኦመቹ አርገኒ ለፈዳን ጋረጅሩ ኦፈርከቲ ገልፈተን ጀቹን ሂመታ ቱሬ ኡምኒ ወራና ሱዳን ኢብሰ ሙድ ሰዱሚቶ ኮባሲን ለፈ ሱዳኒፍ መለጀዱ ማራቷቹ ሳቤክሰ ቱሬ ሎሊና ኖ ትግራይ ኬሰ ቱሬ ጎለበሙ ሆርዶፉን ለፈ ሎልቶኒ ሱዳን ተዋተን በከት ዴቢሱፍ ኢትዮጵያን ተርካምፊ ፉደቹ አምባሳደር ዲናሙፍቲ አመዱራ ቢቢሲቲ ማኒቱራን ሮይተርስ ከገባሰቲ ቢኞኒ ለማን ናኑ ዳንጋ ትሎልቶ ተሳኒ ወልት ከበቻጅሩ ሮቢ ሐራት ያሪ ወራና ኢትዮጵያ ዳንጋ ሱዳን ቀጣሙረ ጀቹን ከንኮመቴ ሱዳን ጎቸከና በላ ሃማ ከበጀቹን አከከቺሱስ ሮይተርስ ገባሰራ ኢትዮጵያን ሀሌላ ሆምኑኒ ሱዳን ዳንጋ ጨውራ ወታጅረኒፍ ኦፕሳ ፍጥቻ ጅራቹ ሂምተ ሱዳን ሞ ኢትዮጵያ ወሊን ሎለ ሂምፈኑ ገሩ ሀሌላ ኑረቲራ ወተሙ ኦፊራ ቆለና ጀቴ ሙደምኒ ቢዮ ተለማን ጅዱት ያማቻጅሩ አከሰልፈቱ
fi biyyoonni lamaan mariitti akka deebi'an United Arab Emirates waamichaa dhiyeessee jirti. Koreen waloo ijaaramee bu'uura waliigaltee bara 1972 biyyootni lamaan mallatteessaniin furmaatni karaa nagaa akka barbaadamu Itoophiyaan waamicha dhiyeessu ishee Sudan Tribune gabaaseera. Kongresiin Federaalaa Oromoo haala mijiruun filannoorratti hirmaachuun rakkisa ta'ullee murtee filannoorratti hin hirmaannu jedhirraa hin geenye jedhu Ibsaar Miidiyaaf laateen kafaawwan miseensotaaf deeggartoonni isaanii hidhaatti tursiifamu komatee akka gadhiifaman gaafate. Habtaamuu Xibaabuu gabaas qaba. Miseensota fi deeggartoota isaarrattidhaan hammaachuu kan himu kaafaa'uun akka fakkeenyaatti godina Jimmaatti miseensonni isaa 200 ol hidhaarra akka jiran akkasumas Shawaa Bahaatti miseensonni isaa 700 ta'an aanaalee garaa garaa keessatti hidhamanii akka jiran ibsa har'a kenneen himeera. Kunneen godina Shawaa Bahaatti hidhaman keessaa walakkaan kan mana murtiitti hin dhiyaannedha kan jedhan durataa ittaanaan paartii Koongireesii Federaalaa Oromoo Obbo Mulaatuu Gammachuu doorsisni miseensotaa fi deeggartoota isaanii irratti adeemaa jirus rakkoo isa biraa akka ta'e himaniiru. Waajjiraalee isaanii irratti saamichi fi haleellaan raawwatamuu kan himan immoo itti gaafatamaa waajjira muummee kaafaa'oo kan ta'an Obbo Xurunaa Gamtaati. Wallagga lixaa waajjirri gimbiitti argamu cabee. Qabeenyi keenyas saamameera. Itti aanaan qindeessaa paartii keenya koree godina Wallagga lixaa Obbo Abrahaam Dhiyaanaas erga hidhamee waggaa ga'uudhaaf godina Harargee lixaa kan argamu waajjirri kafaa'oo cabee qabeenyi keenya caccabee dhumeera. Harargee Bahaarratti foddaa isaatu caccabee godina Horroo Guduruu Wallaggaa godina Gujii Nagallee jechuudha. As kana dura baatanii waajjira kana bantanii itti seentanii yoo jettanii reeffa keessantu asii ka'aa jedhameetu dubbatameedha. Shawaa Bahaasii hojjetaan waajjiraa doorsisa kanatu irra ga'e. Dhaabbatichi rakkoolee isa mudataa jiran kunneen akka furamaniif qaamolee dhimmichi ilaallatutti iyyatus furmaata quubsaa akka hin arganne Obbo Xurunaan himu. Mirchaa boordeettis himanneerra sababamti komishiinittis iyyanneerra waajjira muummicha ministeeraattis illee iyyanneerra miseensota. Olaanaa paartii aangoorra jirutti illee himanneerra dubbanneerra deebiin nuu kenname hin jiru deebiin quubsaan hin jiru. Rakkooleen walitti daamanii dhaabichi filannoo biyyaalessaa Jaafaarratti hirmaachuusaa yaaddoo keessa akka galchee kan himan Obbo Xurunaa Gamtaa filannoo taanu irratti hirmaachuu fi hirmaachuu dhabuu paartii isaanii kan gaafanne yommuu ta'u akkanaan deebisan. Hanga kanaan dura turetti hin hirmaanna jennee qophii nu barbaachisu illee godhaa turreen. Amma yeroo ilaallu garuu yaaddoo keessa buunee jirra. Egaa koreen hojii raawwachiiftuu kafaa'u hin hirmaannu kan jedhu hin murteessine hamma yoonaatti. Murteerra yeroo geenyu dhimma kana baafneetu miidiyaadhaas hin ibsina. Saba keenyattis hin ibsina. Keessattuu ajjechaa artiist Haacaaluu Hundeessaa booda namoonni kumaan lakkaa'aman godinaalee Oromiyaa garaa garaa keessatti hidhamuun isaanii kan yaadatamu yommuu ta'u mootummaan namoonni hidhaarra jiran ejjennoo siyaasaa qabaniin osoo hin taane yakkaan shakkamanii hidhamuu isaanii himaa tureera. Gaafiif deebii torbee muraasa dura BBC waliin taa'isaniin gorsituun boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa Sooliyaanaa Shimallis boordichi komiiwwan dhaabbilee siyaasaa irraa ka'an furuuf hojjechaa akka jiru haa ta'u malee komiiwwan tokko tokko ga'ee hojii boordichaa hubachuu dhabuurraa kan maddan ta'u himanii turan. Mirchaa boorda gaasifatama mirchaa boorda fidda beektaa adeemaa mirchaa boorda haas. Boordiin filannoo seereen raawwachiisu boordiin filannoo mana murtii miti boordiin filannoo hin ajaju boordiin filannoo poolisii hin qabu kanaafuu rakkoo gahee boordichaa hubachuu dadhabuu natti fakkaata. Fakkeenyaaf manneen murtii dhimma mana murtii miseensota paartilee siyaasaa hidhamanii hordofaa hin jiran yoo ta'e mana murtichaatu gaafatamuu qaba. Poolisiin hidheera yoo ta'e boordicha osoo hin taane. Poolisiitu deebii kennuu qaba. Koongireesiin Federaalaa Oromoo miseensonni isaa yakki isaan hin raawwanne irratti maxxanfame maqaa olaantummaa seeraatiin hidhaman jedhe akka gadhiifaman gaafateera. Kana malees qaamoleen nageenyaa akka poolisii humna addaa fi milishaa gartummaa siyaasaarraa bilisa ta'anii akka hojjetanis kaafaa'uun waamicha dhiyeessee jira. Rakkooleen filannoo itti aanu qofa osoo hin taane biyyattii yaaddoo keessa galchanii jiranis marii fi waliigaltee biyyaalessaan akka furaman dhaabichi ibsa har'a laateen gaafateera. Dhaggeeffattootaan sagantaan keenya galgala kanaa ganumaa nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jedha. Oduu dabalataa weebsaayit keenya BBC Afaan Oromoo irra dubbisa. Qopheessan sagantaa kanaa Baqqalaa Toomaati. Kan isaniif dhiyeessan Asli Galgalooti. Yoo waaqeddeen boorsaatti akkana walitti deebina. Naga waaqa kee bulaa oraa bulaa deebana hangafamaadhaan bulaa.